Khamsatu unaas mustahiil an yusiibahum as-sihr wal hasad wal ayn. Namoota shan khasiiriin bira gahuu hin dandeenye, khasiiriin itti hin taane, ka budaan itti hin taane, ka sheeyxaanni bira gahuu hin dandeenye, itti dhaqqabuu hin dandeenye, ka ijaan arguu hin dandeenye. Namoota shan eenyu isaan kun? Har'a kanaan isinii himuu deema. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan kiyya, akkam jirtan? Nagayaa, fayyaadha? Maasha Allah, baga jiraattan. Eenyu isaan kun? Jarri shanan kun eenyu? Jarri sheeyxaanni itti dhaqqabuu hin dandeenye, khasiiriin itti hin taane, ka budaan itti hin taane kun eenyu isaan? Tokko. الشخص يتوضأ بماء بارد دائما. Nama gizee hunda bishaan qabbanaadhaan wusseeyfatu yookaan tolfatu. Namicha kana siiriin bira gahuu hin dandeessu. Gizee hunda oduu isaa haaromsaa deema. Ka haaromsuun ammoo bishaan qabbanaadhaan haaromsa. Nama kana siiriin bira gahuu hin dandeessu. Takka. Lammaffaa. الشخص يحافظ على الصلاة الفجر جماعة. Nama salaata subiidhaa jamaa irratti tiifatee salaata subiidhaa, salaata fajriidhaa jamaa malee hin salaanne. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namni salaata subiidhaa jamaa wajjin salaate فهو في ذمة الله. Namni salaata subiidhaa jamaa wajjin salaate tika Rabbii keessa jira. Halkanii guyyaa Rabbii isa tiisaa jira. Lama. Sadaffaan. الكثير الذكر صباحا ومساء. Nama halkanii guyyaa zikrii salaata, zikrii ganamaa fi galgalaa irratti tirfatu. Ka gizee hunda zikriin ganamaa fi galgalaa hoggu takka illee harkaa lafan buune, ka hoggu takka illee ifin irraanfanne. Namicha kana sihiriin bira gahurraa mustahiil. Ka adkaara sabaa fi masaa'a hoggu takka illee arrabni isaa hin goggoyne, kana qabachuurraa hin deemne, siiriin bira gahu mustahiil. Afraffaa. الذي يتصبح بسبع تمرات. Nama ganamuma bariiturraa timira dhandhamu malee tokko tahuus, sadi tahuus, shan tahuus, torba tahuus qaritti dhandhamu malee hin oolle. Keessaahuu timira ajwaa Madiinaadhaa sayyuu arkate. مستحيل أن يصيبهم السحر والحسد والعين. Sihiriin, histiin, sheeyxaanni bira gahurraa abadan bira gahuu hin danda'u jedhe. Mustahiil. Shanaffaan. الشخص يكثر من الصدقات. Nama tokko ka halkanii guyyaa sadaqaa Rabbii kannatu, ka miskiinni isa biratti hin rakkanne, ka dheebotaan isa biratti hin dheeboonne, ka isa biratti dheebuu bahan, ka daaraan uffata hin qabne isa biratti daara bahu, ka rakkataan cufti isa biratti rakkoo bahu, ka dheebotaan marti isa biratti dheebuu bahu, namicha kana مستحيل أن يصيبهم السحر والحسد. Kanaaf boleeyyan kiyya, jara shanan kanarraa tahuu ni feetaa? Warra siiriin isan xuyin, ka jinniin isan xuyin, ka budaan isan xuyin, ka azaa isaatiin si bira gahuu hin dandeenye, isaan kanarraa tahuu ni barbaadda taanaan viidiyoo kana hordofi. Waan isaan sheeyxaanarra najaatti baansan kana qabaatte taanaan ati isaanirraa addaa miti. Akkuma isaaniiti, sheeyxaanni si bira gahuu hin danda'u. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh.